Welcome back. Aganagaan deebitan, aganagaan dhuftan. Kun podcastii Ilma Hormaati. Ashamaa hordoftoota podcastii Ilma Hormaa. Akkam ooltan, akkam bultan, akkam jirtu. Warra marraa duraatii fi asiin baataniinis baga nagaan dhuftan dhiyaadhaa isiniin jenna. Hadhaa akkuma amma dura isinii dhaammadhe sagantaa haaraa tokko eegaleen jira. Kophuma kiyya taa'ee guyyaa dhiiroo maali? Afrikaan kun keessa uummanni gurraacha akka kiyyaa jiru kun maaf jaarmiyaa amma biyya state government jedhamu kana qajeelloo tokko jaarrachuu dadhabne keessaa amma dhiyoo kana biyya Haiti jedhamtu gara South America jirtu kana egaa seenaadhaan sila warra state jaarrate keessaa nama gurraacha keessa qofa osoo hin taane warra adii duraa'u toora waggaa 200 guutaniiru haga hadhaa waa tokko tasgabbii argatanii jaarmiyaa jabaa tokko biyya yookaan state jaarrachuu hin dandeenye. Afrikaan baay'eenis erga warri faranjii dhiisanii deemanii waggaa 50 waggaa 60 ta'eera ammoo tasgabbaa'ee uummanni sun biyya kiyya jedhee keessaan nagaan keessa jiraatu hojjetee dalagatee yaada ofii ibsatee bifa barbaaduun gurmaa'ee amantii ofii barbaadu hordofee keessa jiraatu lakkoofsaan akka malee xiqqaadha. Kanaaf rakkoon kun maalinni kophaa waa beekuu hin danda'amu waan kophaa kiyya hamma naa galte sana dhiisuurraa mee namoota narra wayyaa ta'an hedduu jirtu Oromoon isaan waammadhee waliin mari'adha. Guutuu Afrikaa guutuu warra gurraacha kanarraa dubbachuu hin dandeenyu ammoo naannoo keenya biyya sadii wal fakkaattu kun Somaaleen biyyattiin amma Empire of Ethiopia jennuu fi Suudaan illee ollaa keenya jiranii yoo daangaa warri faranjii dhuftee hogguma 100 fa'i dura jidduutti sararte kanarraa kaasne ummatuma wal fakkaatu hawaasuma wal fakkaatu warra Afrikaati. Maaf warri sadan kun biyya mootummaa jaarrachuu dadhabe hagaadhaa lola keessaa bahu maaliif dadhaban ka jedhu kana deebii argachuuf mariillee gaggeessuuf keessummaa duraa godhe kana waame osoo hin billatin wayituma sana nan jira yaada kiyya siifillee hordoftoota keetii waliin nan qoddadha kanaan jedhe Dr. Bayyaanii isa waammadhee gaa isaa waliin hadhaa state jechuun kun maali nation state maali akkamii dhibeen keenya maali maalumaaf nama barbaachise jaarmiyaan kun ka jedhu farragaa yaada dhuunfaa keenya yaada dhuunfaa qormaata gaggeessinee miti yaada dhuunfaa opinion faranjiin jettu sana waliin jijjiirrachuuf jirra. Egaa maqaa keessaniin kabajamaa Dr. Bayyaana Soobaa baga nagaan dhufte isaan jedha. Isinilleen jalqabarraa kaasanii amma dhumaatti qalbii guutuun akka hordoftan kabajaan isin gaafadha. Dr. Bayyaan obboleessa kiyya dhiyaadhu. Obboleessa kiyyaa abbaa giddii deebiftee waan na afeerteef hedduu galatoomin siin jedha. Sanduuqaaf miti gaafii cimaa kaafteet gaafatte. Gaafii biyya nuti keessaa dhufnes Empire Itoophiyaatis Afrikaa guutis disee uummata gurraacha jidduttis jeequmsaa fi tasgabbii dhoowwee sabatiinsa stability dhabe kana dhimma mootummaa kana itti yaaddee akka marii irratti goonu sagantaa kana qopheessuu keetiif dhugumatti galatoomii. Dhimma gaafii sirriit gaafii yeroodhaat kaaftee mariif nu afeertee galatoomi siin jedha obboleessa koo. Deebi'ee immoo si wajjii fi dhaggeeffattoota kee wajjiin yaada kiyyas hirmaachuudhaaf tarii barumsa namoota birarraas argame qooduuf dhiyaachuu kootti nan gammadaa. Galatoomi obboleessa koo. Hayyee baraka argadhu Dr. Bayyaan dhugumaan ani asirratti argamte yaada kee qulqullummaadhaan waan barattee waan dubbistee waan beektu waan hunda caalaa amma waan ati itti yaadde nu waliin qoddatuuf asitti argamuun kee guddoo gammachuun na dhaga'ama. It is an honor. Egaa hordoftoota keenya dhannaa marii kana gaggeessinu sammuu keessan keessa waan amma bara dheeraaf namni keessa Horn of Africa Empire Itoophiyaa keessa jiru warri mootii bara dheeraa itti manii zalaalamaawii agar zalaalamaawii jedhan suni xiqqoo sammuu keessaa baasaati wanni kun
lafarra waan hin jirre yaada biyyoonni jedhamu daangaa'onni jedhamu gabbu'ee dhaabbata akka gaaraa yookaan immoo isiin duri kasoo marxoo la shumat kancat marxoo la taaboti jettu sun marino siyaasaadha. Kanaaf hogguu yaannu nuyi ummatuma tokko Somaalee Horn Afrikaa keessa kan jiru Sudaan dabalatee ummatuma Afrikaati predominant majoritiin isaa. Kanaaf egaa rakkoon nu qabate kun Dr. State farenjiin jettu kun nation state government maal inni mee xiqqoo yaada walirraa daddarbannu kanuma eegallu. Tole dura mootummaa wanni jedhamu kun state wanni jedhamu kun maali isa jirraa dubbanneeti maybe akkamitti mootummaan kun dhufan jootti dabarraa natti fakkaata. So state mootummaa kan jedhu kun dhimma warri sociologistiidha, anthropologistiidha, warri political science barate booda namoonni heeraas yeroo waan guddaa irratti barreessan dhimmi kun dhimma hedduu barbaachisaadha, importantidha. Namni hundi hubachuun isaa faayidaa guddaa qaba jeetii yaada obboleessa koo. Ani yerooni state jiru kana mootummaa jiru kana yaada kiyya dhaggeeffattoota keenyaaf hirmaachuu barbaadu qormaatota hayyoonni beekamoo lama dhimma state jiru kanarratti godhan irratti hundaa'eetiin yaada kiyya yookiin hubannoo kiyya qooduu barbaada. Dura maali mootummaan kan jedhu kana hirmaattonni hayyoonni dhimma kanarratti guddaa barreessanii namni baay'een cuunfaa isaaniitti gargaaramu. Kaduraa nama sociologistii nama waa'ee hawaasummaa baratee Max Weber jedhamu. Max Weber hedduu barreessee namoonni mootummaa kana maal hiikuu barbaadan tokko isa kan itti yaada isaati kan itti masakamanii. Kan biraa immoo hayyuu ammaa tokko jira Stanford University Ameerikaa keessa barsiisaa. Innis originally nama Austriyaati. Walter Schiedel jedhama. Innis qormaatuma Max Weber kana faa jajjabeessee ammayyeessee barreessee waliigalatti wanti isaan jedhan wal fakkaata. Maali mootummaan waan jedhuuf. Mootummaan kan duraa jaarmaya siyaasaa ummataati. Ummata community jedhamuutu jaarrata kun jaarmaya jechuudha. Jaarmaya mootummaa jaarmaan tokko mootummaa ta'uudhaaf ulaagaalee guutuu qabu jira. Kan duraa mootummaan ummata tokko kan beekame definite community kan jedhamu irratti ummata tokko irratti ijaarama. Taakka jaarmaya ummataati ummata irratti ijaarama. Ummanni irratti ijaaramu kun ammoo mootummaan kun ammas kan biyya beekamte qabu ta'a. Biyya beekamte irratti territory beekamte irratti ijaarama. Kana duwwaa miti wanni mootummaa tokko mootummaa godhu. Mootummaan wanni mootummaa keessa tokko guddaan qaama heera baasu ta'a jechuudha. Heera ummata mootummaa irratti ijaaramu kana ittiin bulchu heera baasuu qaama danda'u jechaadha mootummaan. Heera baasu kan ammoo bakka biraa kan irraa hayyama gaafatu hin qabu. Authority aangoo guutuu qaba. Hayyama irraa gaafatu hin qabu. Hayyama waan feetan itti guutuu dandeessanii eenyu hayyama jechuu dandeessanii garuu hayyamni isaa olii hin jiru. Heera kana baasuu qofaa miti. Heera immoo humnaan by force heera baasan hujirra kan oolchu. Dhaabbata akkanaatu by the way Latin stare jedhuni state jechuun dhaabbata jechuudha. Jaarmaya akkanaatu mootummaa jedhama. Hiikkaan gabaabaa mootummaadhaa kana. Mootummaa fi nation kan jedhu garagara. Amma yeroo United Nations jedhamu jecha nation jedhu kan haatti gargaaramanii malee United Nation kan jedhu dhaabbata sabootaati miti. Dhaabbata mootummootaati.
Kana gabaabatti gaa obboleessa kiyya mootummaa jechuun tokkoffaa jaarmaya hawaasaati. Jaarmaya siyaasaa hawaasa community of people itti jaaramu. Jaarmayni kuni territory biyya beekamta irratti jaaramaa. Jaarmaya heera baasu. Jaarmaya heera baisan muujira oolchuudhaaf humnatti gargaaramuutu mootummaa jedhamaa jedheetiin gabaabatti qormaata bal'aa keessaa kaawwanni godhe kana. Garuu mootummaan gaa yeroo akkatti ijaaramu amma warra biyya bulchuu fi warra bulamu. The rulers and the ruled. Kan jedhu jidduutti garagarummaa fidaa qabaa jechuudha. Kana jidduutti gaa wanni jira garagarummaa jira. Warri bulchu sun eenyu ta'anii akkamitti filmanii gaaffii biraati sun garuu warri rulers jedha warri bulcha jedhaman sanii fi kan bulu the ruled ummata jidduu wanni garagarummaa jira. Ummannis warra bulchusan warra bulchutti fudhataa warri bulchus ummata bulchusan ni bulchinaa jira. Gaa authoritiin isaanii eessaa dhufa kajuu aangoon sun eessaa dhufa kajuu gaaffii biraati. Garuu gabaabaatti mootummaa jechuun waan akkanaatiin jedha obboleessa koo. Definitioniin hiikaan mootummaadhaa akkana gabaabaatti. Hayyee barakaa argadhu akkuma Dr. Bayyaan jedhe waan kana maanaa bifatti kennuu fi ilmi namaa kun erga tattaaffii eegalee na fakkaata tutturte waanuma warri babarreessan irraa silaa namni namarraa barata warri falaasama irratti yeroo isaanii guban amma warri faranjiin warruma Giriik irraa jalqabdee zabana sanarraa kaasee mootummaan maaliif barbaachise eessaa dhufe kun egaa baay'ee hedduudha akkuma Dr. Bayyaan nuume isaan keessaa moo namichi warra biyya Jarmanii inni immoo bifa kanaan hiikkate irra jireessi gaa warri waan hawaasaa kana karaan tokkittiin bifti tokkittiin deebiin tokkittiin hiikaan tokkittiin hin jirtu egaa kanuma irratti hundoofne amma gaa mootummaan kana fakkaatti ka jedhu erga fudhannee booda mee yoo dandeesse maal hojiinsi irraa tuqeera xiqqoo Max Weberatu himtee jirta ammoo silaa nu hayyamtee xiqqoo irraa nu bal'iste maal hojiin mootummaa kun maal nu barbaachiste? Well, akkaataa mootummoonni ijaaramanitti dhufna. Mootummaan maal nu barbaachise? Yoo mootummaan barbaachisaa ta'e. Bara dheeraa dura kitaaba tokkon dubbise kitaaba Frederick Engels nama jedhamu. Mata dureen taayitilli kitaaba sanii mootummaan maaliif akka dhufee fi maaliif akka barbaachisu lafa kaaya. Maal jedha taayitilli isaa The Origin of Family, Private Property and the State jedha. Reefu community kaje hawaasa mootummaan hawaasni eessaa jalqabaa maatii tokkorraa jalqaba family kajoorraa jalqaba. Mootummaan gaafni dhaabbate maaliif dhaabbate ka jedhu gaafa qabeenyi dhuunfaa dhufe heera baafachuun heera wal bulchuun warri bulchuu fi warri bulu gargar ba'anii beekamuun barbaachisaa tahe. Mootummaan wanni barbaadamuuf itti dhufna wanni keessatti formation isaa keessa hoggaasofnu kaduraa security nagaa eeguudhaaf heerri kun wanni ba'uuf ummatuma kanaa heera keessatti akka bulu gochuuf yoo sidii baa abbaan koo waan naan jedhanii si gaafan ijoollee mootummaa nama mootummaa Haile Sillaasee deeggarutti fakkaate abbaan koo yeroo sanuti barattoota mootummaa jibbinaa abaarraa nan gaafadhe mootummaa si'ati mootummaa Haile Sillaasee kana deeggarfatti fakkaata maa deeggartaan jedheen ilma koo naan jedhe
mootummaa Haile Sillaasee deeggareetii miti hin deeggaruu. Garuu mootummaan akka jiraatuun barbaada. Mootummaan yoo hin jiraanne namni bineensaa wal nyaataa jedhe abbaan koo. Gaafan kan isa gaafadhu elementariin baradhaa garuu laala. Abbaan koo hin baranne mana barumsaan deemne kitaaba Max Weber faan dubbifne garuu muuxannuma jireenya irraa mootummaan maaliif barbaachisaa ka jedhu akka isaatti deebise. Yoo mootummaan hin jiraanne namni bineensaa wal nyaataa jedhe. Kun jechuun maali amma yaada amma law and order jennu kana. Heerri jiraachuu qaba. Ummatuma kanaa bulchuudhaaf. Ummanni kun akka nagayaan bulu gochuudhaaf. Ummanni kun akka wal kabajee heera kabajee bulu gochuudhaaf. Nagaya dhugaa jedhan san tiksuudhaaf. Mootummaan ni barbaachisa. Heerri ni barbaachisa. Kanarraahi mootummaa wanti dhaabbatee barbaachisummaan isaa kanaaf. Gar tokkoon warra qabeenya qabuutu adeemsa keessa gaafa ummanni qubate. Mootummaa by the way ka jaaratan badhutti eega ummanni qubatee mootummaa qabeenya horuu jalqabee booda. So qabeenyas tiksuudhaaf amma biyya kana keessatti biyya Ameerikaatti the right to property jiru. Mirga qabeenya qabaachuu jiru. Yoo hundaaf carraan qixa kan banamu yoo ta'e mirga qabeenya qabaachuu kun hundaaf kabajamuu qaba. Qabeenya tokko hore mootummaa haa ta'u, abbaa dhuunfaa kabira haa ta'u, humnaan deemee humnaan saamee yoo kufru ta'e sirni hin jiru, mootummaan hin jiru jechuudha. Nagaa tokko, jireenyi tokko, mirga jireenyaa nama tokko akka malee balleessuun kan biraa mirga hin qabu. Wanni ba'eef mootummaa wanni dhaabbateef gabaabaatti obboleessa kiyyaa nagaya dantaa namaa heera jalatti bulchuudhaaf. Bilisummaa namaatillee within the law. Maal jedhu jecha heeraa tokkoon ordered liberty. Namni bilisummaa ni qaba. Mirga ni qaba. Ammoo within the law. Biyya heeraan bultu keessatti hundaatu heera jalatti bula. Hunda. Pirezidentii biyyaatis, piraayim ministeerii biyyaatis, mootummaanis ummataaf aangoo san kennaa, heeraa kennaa fi san keessa bulu. So bilisummaan jirtu hundinuu, aangoon jirtu hundinuu within the law heera keessatti ordered liberty kan jedhamu kana. Yooni aadaa Oromoo, gadaa Oromoo as keessa buuse baay'ee wal fakkaata. Oromoon heeratti amana. Abbaa gadaatiin maal jedhaa? Ati waaqaa gadi. Ati seeraa gadi jedhaan jechuudha. Jechi kun jecha guddaadha. Hunda caalaa seeraa jedha Oromoon. Sifillee abbaa gadaa si godhannus atis seeraa fi waaqaas gadi. Seeraa fi waaqa gaditti immoo sumaatu aangoo guddaa qabaa jedha Oromoon. Filosoofiin Oromoo, ilaalchi Oromoo, aadaan Oromoo, sirni Oromoo akkaataa hayyoonni hawaasa addunyaa kana hunda qoratanii barbaachisummaa fi hiikaa mootummaa itti hubatan wajjin hedduu deema obboleessa kiyya. Gabaabaatti akkanaa mootummaan kun yeroo hunda ilmi namaa mootummaa qabaachaan turre eega mootummaa qabaate booda immoo akkatti hubatamaa barbaachisummaan isaa kanaafiin jedha obboleessu gabaabaatti. Ayyee Dooktar Barakaa argadhu egaa waan inni barbaachiseef nu himte ammoo gara maayii irratti waan as dubbatte tu jedhannis mootummaan yeroo hundan turree seenaa ilma namaa kana keessatti akkatti dhufee fi baratti dhufee qaba waan jedhume xiqqoo gaa hubannoota keenya jabeessuuf mootummaa kana eenyutu ijaarrata akkamiin ijaarame isin egaa bakkaa bakka baraa baratti biyya gandaa gandatti adda ta'uu dandeessime amala isin karaan isin wal fakkaatu yoo jiraate walitti nu mimmidhaaksime. Laali jalqabatti mootummaan maalii akkamitti ijaarame jettu waan gaarii dubbatte haa ta'u obboleessa kiyya. Yaada irra hedduu walii galetti deemne malee namni hundi yaada addaa qabaa gara waliin galu.
Garuu mootummaan kun yoom dhaabbate mootummaan kun waan akka warri Habashaa mootummaan keenya amma 3,000 maal akkas hin turre namni akka warri nama qoratu guddina namaa about humanity qoratan himanitti namu walii gara kanarratti namni dura jiraachuu kan jalqabe Afrikaa keessaa. Afrikaa keessaa isinuu karaa gaanfa Afrikaa kanatti namni dhalate namni achitti argame achitti uumameellee achirraa ka'ee namni guddate jedhaniit qormaanni saayinsiidha hima. Namni kun eegaa addunyaa kanarratti dachii kanarratti argame akka qormaata namoota Afrikaa keessaa argaman qoratamanitti yoo hagam guddate miliyoona 3 jedhan namni eegaa addunyaa kana gubbaa jiraate ganna miliyoona 3 yookiin ganna miliyoona 2 walakka jiraate addunyaa kanarra namni jedhu. Kana namni Afrikaa keessaa suni meeshaa ittiin waa tolchu dhagarraa tolcha stone tools achirraa ka'eeti namni addunyaa kana irra faca'ee amma addunyaa kana lafa kan hunda wal ga'ee jira. So origin hundeen namaa Afrikaa ka jedhu hundaa itti walii gala. So 2,000 walakkaa namni eega jiraate mootummaa yoom horate mootummaa jennuun kan yoom dhaabbate jireenya namaa kan yeroo irra guddaa namni mootummaa qabaachaa hin turre akka qormaataatti mootummaan dura kan dhaabbate bakka namni qubateetti qubachuu dura namni kun ol oolaan numa deema biyya ka jiru tarii kan jiru qubsumni kiyya asii kan jedhu hin qabu. Nyaata barbaada nyaata yookiin firii mukaan nyaataa yookiin bineensa adamsee ajjeesee nyaataa hamma kun jiru numa deema. Keessa dhoowwun jiru. Kan biraa walitti dhufee yoo dhiiban kan jiru hin qubanne namni qubatee hin turre baroota 1,000 miliyoona hedduuf namni hin qubanne. So foraging ittiin warruma deemee waa alolee waa kaamaari maaddan jedhuun san alolee muka baala mukaas firii mukaas nyaatee bineensa ajjeesee nyaata bara hedduu jireenya namaa keessa harki guddaan jireenya kanatti darbe. Namni akka reefu jalqaba tuqetti yeroo qubatu yeroo bakka takka qubatuu jalqabe yeroo bakka takka qubate qonna jalqabe bineensa madaqsu domestication of these animals kajan kan yeroo jalqabu namni bakka takka taa'uu jalqabe settlement kajanii bakka takka taa'uu jalqabe nyaata deemee ololuu miti ufuma lafa qotee midhaan oomishee horis horsiisee jiraachuu gaafa jalqabe bakka takkatti qubatanii taa'uun dhufee mootummaa jaaruun jalqabamte jedhanii warri qoratan teorii akkanaati lafa kaayan. Dura namni eessa qubate eessatti mootummaa kana jaare yoom akka barreeffamtoonni kun jedhanitti akka amma bara kiristaanaa jenneeti dhaloota kiristaanaa irraa kaanee bara lakkoofnaa Jesus Christ maal BC before Christ after Christ jedhaniiti bangana lakkaa'u garuu odoo lakkoofni bara ammaa kun hin dhufin gara bara 4,000 dura fagoo miti laala namni miliyoona 2 walakkaa jiraate bara 4,000 dura amma 2,000 itti daane 6,000 bara 6,000 eega ummanni kun mootummaa waan jiru jaarate bara 6,000 yoo guddate sunis kan jaarame warri dura waan akka mootummaa fakkaatu kareefu gartee biyya territorii tokko qabu ummata beekame irratti immoo jaaramu ummata beekame irratti jaaramu kan ammoo heera tolfachuu jalqabe bara 6,000 kana keessatti naannoo amma Iraan jedhamtu naannoo amma Iraaq jedhamtu Mesopotamia jedhaman duratti maqaan su jira naannoo sanitti mootummaan durii jaarame achirraa jalqabee jira mootummaan eega jaarame booda jijjiiramaa evolve gochaa guddachaa bakka amma geenye gahe sadarkaa hedduu keessa dabre gaa kun amma warra jalqabaa jiru mootummoota duraa dhaabbatantu
mootummaa akkasii dura jaarate. Mootummaan sun amma yoo bakka tuquu barbaanne naannoo Iraan, naannoo Iraaqii, Mesopotoomiyaa kana, naannoo karaa Siiriyaa kana achitti gaafa qonnaa fi qubsumti namoomaa jalqabamte mootummaan jaaramee jedha. Achi ka'ee fuuldura deemnee nan utaalaa mootummaa akka amma nu fakkaatoo kana ka teritarii qabu, ka waraana qabu, ka dhiheenya kanaa kan jaarame mootummaa baranee ka jennu kan jaarame dhiyuma kana fagoo miti. Warra Awurooppaatu mootummaa jaaratee ganna 1648 waliigaltee godhate. Westphalia Treaty jedhu. Yoom sun jaarraa kurnaffaa. Torbaffaa haa jennu. Kudha jaha wayii kudha torbaffaa. Fagoo jaarraa kudha jahaaf amma kudha jahaaf saddeet jechuun Oromoon bakka umar jiru jiraa jechuudha yeroo san. Biyya amma qabnu tana nutu qabna. Oromoo nu gaafa san ni qaba. Yeroo san wal ga'aniiti waan mootummaa kanarratti walii galan Treaty of Westphalia kan jedhu kanarratti mootummaan biyya ni qaba, teritorii ni qaba, jaanii walii galanii yaani mootummaan tokko sovereign jedhu mootummaan tokko mootummaa birarraa bilisaa kayyuu achitti walii galan jechuun gaafsan mootummoonni dhaabbatan mootummoonni nation state mootummoota sabootaatu dhaabbatan kingdoms ka Faransaay, ka Germany, kan Poolandi, kan Hungariyaa, kan Scandinavian, Sweden, Norway, Denmark akkanaa kun dhaabbatan. Yeroo dhaabbatan walii galanii nuti walirraa bilisaa, nuti sovereign. Yaadummaan sovereignty of state jaan kuni Treaty of Westphalia kanarraa bara 1648 irratti tolfame. Modern state kan jedhamu gaafas jalqabame. Wanni gaafas introduce, wanni gaafas haarayni jalqaban. Ka mootummoota caalaa cimsan ka duraan dubbanne akka heeratumuu kana bira darbee amma uummatarraa taaksii gibira guuruun aangoo mootummaa ta'e. Mootummaan akkasitti ijaaramee mootummoota xiqqaadha. Boodatti dhufna heddumina mootummaa kanaa mootummaan akkasitti ijaaramee mootummaa saboota ka saboota jechuun boodatti dhufna ka England, kan Faransaay, kingdoms Germany keessa, Scandinavia keessatti, karaa East Europa kan ammoo Poland, Hungary, Bohemia ka jedhamu amma naannoo Czechoslovakia ka jiru kanatti dhaabbatan mootummoon. Russian kan jedhamu jiru gaafa san mootummaa Russia ka jedhu hin turre booda Empire Russia booda dhufe. So taxin introduce ta'e mootummoonni hagoon dhaabbatan. Amma nan utaala fuuldura mootummoonni amma jirru kun ammoo amma jiran hedduun lola addunyaa lammaffaa booda dhaabbatan. Lola addunyaa lammaffaa dura mootummoonni Awurooppaatti amma maqaa dhoofne kun ka akka Jarmanii, ka akka Ingilaandii, ka akka Faransaay, booda Itaaliilleen empire ijaaraniit biyyoota Afrikaa, biyyoota Aasiyaa koloneeffachuu jalqaban. Mootummaan Ingilizii koloneeffataa guddaadha. Biyya xiqqoo amma biyya Ingilizii yoo gartan waan uummanni Ingiliz kun amma heddumminni uummata isaanii uummata Oromoo irra hedduun jiru. Maybe about 50-60 million tahan walumattu Scotland fi Ireland fi England. Isaan humna guddaa, humna waraanaa keessattuu humna bishaan gubbaa deemu naval force ijaaranii addunyaa kana almost hata guddaa koloneeffatan. Koloneeffachuu jechuun dhaqanii humnaan qabanii sirna ofii, sirna bulchiinsa isaanii, aadaa isaanii, afaan isaanii irratti fe'anii biyya san saamuu jechuudha. Uummata san saamuu jechuudha. Gaafan guddadhu, gaafa ijoollee waggaa dhaggeessu tokko kanaan galle ture maal jedhu the sun never sets in the British Empire. Empire English biyya Empire English atti aduun hin dhiituu jedhan.
naagaruun naangalle ture gaafa maal jechuudha. Akkamitti hangaa impaara wanni kanan beeku Ingiliis kan akkatti bal'isee hin beeku akkamitti aduun hin dhiineen jaa. Maal jechuuf yaadni sun ba'ee Ingiliiziin Afrikaa kaaftee hamma Indiyaatti hanga Chaayinaatti uummata kana hunda koloneeffattee gabroomte impaarri Ingilaand kun. Gaafa Afrikaadhaa guyyaadhaa achi halkanii akkasi. Kanaafi the sun never sets in the British Empire. Empire biskes aduun hin dhiitu ja'anii jechuudha. So kun dhaabbateeti mootummoonni kun gaafa lola addunyaa lammaffaa dura League of Nations kan jedhu ijaarratan dhaabbata mootota addunyaa ka ammaa kan UN dura kan ture League of Nations ijaarratan. League of Nations kuni hedduun turre 1920 ijaarameet 1942 kanatti diigame lola addunyaa jalqabnaan diigame hafe. Gaafa sana addunyaa keessa mootummoonni League of Nations ijaaran 42 duwwaa turan. Duuba booda eessaa dhufe heddumminni kun? Heddumminni mootummaa kun eessaa dhufe? Achitti nu taala amma gadaa decolonization jedhu dhufe. Jechuun mootummoota koloneeffaman kanaaf baay'ee hoggaa koloneeffatan reefa kan tuqetti addunyaa kan hirataniituma sirna mootummaa ka isaanii fakkaatu irratti ijaaran. Booda Afrikaa gadiin dubbanna tarii yeroo irratti ijaaran sirna bulchiinsaa uummanni isaan dura qabu hin laalle, aadaa isaanii hin laalle, afaan isaan dubbatan hin laalle, seenaa isaan dubbatan hin laalle, Berliin taa'aniit bara 1884 warri kolonaayistoonni Awurooppaa kuni Berliinitti wal gahanii maappii ilaalanii maappii irratti lafa hiratan. Digirii kanarraa amma kanatti keetii maal akka waliin lolleef Berliin konferensi kora Berliin wanni godhataniif akka ofii waliin lolleef hoggaa Afrikaa adda hiratan taa'anii kaartaa biyya Afrikaa kaa'anii adda hiratan. Arbitraarii jedha. Akka fedhanitti hiratan malee dhugaa lafarra jirtu fedhii uummata lafarra jiru san ilaala warra koloneeffatu dantaa ofii ilaalan. Akeekni isaanillee saamicha waan biraatiif saamicha diinagdeeti. Hoggaa saamicha diinagdee kan immoo raawwatan sirna ijaaruu qabanii sirna mootummaa kan isaanii fakkaatu biyya koloneeffatan kan irratti ijaaran. Mootummoota koloneeffatoonni ijaarantu jira. Hoggaa amma koloniin diigamuun bara 1900 fi gara 50 fi 60 keessa decolonization United Nations lee murteessee mootummoonni kolonii turan hundi Oromoorraa kan hafe hundi bilisa ba'an. San dura of deebisee dubbachuu barbaada yeroo mootummoonni Ingiliizidha, mootummaan Faransaayii, Portugiis, Spain, booda Italy dhufanii biyya Afrikaadhaa adda qircatan, adda hiratan san mootummaan Itoophiyaa kan jiru the Shawa Christian Kingdom jedhamee yeroo san kan beekamu ka gaafa san Emperor Minilikiin durfamu qircatuu Afrikaa kan hirachuu keessan seenne ni dhiisan. Wanni dhiisaniif maal waa lama. Tokko Minilik faanis nutilleen as keessaa ni hirmaannaa. Isin fagoo dhuftanii Awurooppaa dhuftanii bishaan bahar ceetanii yeroo Afrikaa adda hirattan nulleen teenyee hin laallu qooda keenya ni hiranna nulleen akka keessatti hirannaa yaada jedhu faranjoota kana bira kaa'atan. Kan biraa immoo gaafa san yeroo san gara dhuma jaarraa 19ffaa jechuudha 19th century jedhamu kana keessa gara dhumarratti mootummaan Itoophiyaa kun ka waggaa sanii Yohaannis Emperor of Ethiopia Emperor Yohaannis jedhamu jabaan ammoo humna guddaa qabu the Shawa Kingdom Minilik Shawa Christian Kingdom mootummaa kiristiyaana Shawaa Minilik Ankoobar jiraatu isaan ammoo nulleen ni hirmaanna kiristiyaana waan ta'aniif jedha warri faranjoonni Awurooppaa
jarri kun amantii kiristaanaa waan hordofaniif isaan kan hin koloneeffannu dura akkas jedhan. Waggaa kaartaa irratti biyyoota Afrikaa hiratan Itoophiyaan asiin Somaaliyaa fudhatanii, Jibuutii fudhatanii, Sudaan fudhatanii, Keeniyaa hunda fudhatanii wanni hin fudhanne waan bakka naannoo Shawaa Kingdom mootummaan Minilik irratti allee nan fudhadhaa jiru san ni dhiisaniif. Booddee akkamatti Xaaliyaan dhuftee sunis seenaa biraati. Xaaliyaan ammoo booda ka dhufte eega jarri kun hiratan booda lakki Itoophiyaa isin kiristiyaana jettan akkasii miti ufiifuu civilized warra ta'ee miti warra akkamtu yaadnetti guddatee miti kun ummata biyya mootummaa namoota gabroomsu slavery sirna gabrummaatti bulu dhaqnee gabrummaa balleessuu qabna dogoggora isaanii colonizing ta'an Itoophiyaa colonizing goonu jechuun dogoggora jettee addunyaa Awurooppaa amansiiftee deeggarsa Faransaayii fi Ingilizii argattee dhuftee booddee Itoophiyaa bara ganna 1936 mukana qabattee hanga 41tti Itoophiyaa koloneeffattee turte jechuudha. Yeroo amma gaafa lolli lammaffaa dhufu Ingiliz dhuftee achi keessaa Xaaliyaan ariitee because adda hiramanii Hitler bira dhaabbachuu fi kaan adda waan hiramteef Awurooppaan Ingiliztu Itoophiyaa rukutee jechuu koo Xaaliyaan rukuttee Itoophiyaa keessaa baafte. Itoophiyaan decolonization kolonialistummaa diiguu kan keessa hin turre empire biyya koloneeffate ummata koloneeffate qabatee hamma ammaa ture Itoophiyaa qofa. Empire Itoophiyaa qofa. So amma booda gaafa decolonization colonizimmaan diigamu bara 1960moota keessa diigamu. Itti aanee bara 1991 gaafa empire Russia diigamu mootummoonni hedduun bilisaa ta'an. Lakkoofsi mootummaa 40moota keessaa deemee bakka amma geenye Yugoslaaviyaanis biyya saboota hedduu walitti qabdee humnaan bulchaa turte. Serbiyaan olaantummaa keessa qabattee dhaabbatee ture. Lola addunyaa lammaffaa booda dhaabbate Yugoslaaviyaa kan jedhamu kuni kunis 91 booda diigame. Amma mootummoonni gaafa United Nation dhaabbanni mootummoota addunyaa kun 1945tti dhaabbatu gara 51 ture. Amma mootummoonni addunyaa keessatti 193 tahanii jiranii. So waliigala obboleessa kiyya mootummaan akkana fakkaata. Reefu waa tokko dubbadheen ture mootummaa fi saba akka wal keessa maknee hin hubanne isa jiru kaaseen ture. Mee tokko yoon hayyamte sanin ibsa. Itti fufi. Garaagarummaan maal? Akka reefu dubbannetti mootummaan United Nation amma hoggaa agartee United Nation jorran deebi'a akka dhaabbattoota sabootaatti ilaalama. Miti. United Nation dhaabbata mootummootaati. Isa United Nations jedhu itti misnomer akka malee himame. Garuu nation kajuu adda akka ta'e United Nation amma ni hubata. Saba jechuun maali? Kanallee qorattoonni addunyaa hawaasa ummata addunyaa kana qoratan itti waliigalu saba jechuun ta duraa mootummaa irraa isa adda ka godhu ummata waan isaa walitti hidhu qabu. Common bond jettiin faranjiin haada walitti hidhu qabu. Ka ummata kana tokkoomsu qabuutu ummata tokko ja'a. Maali haanni yookiin sansalanni ummata saba ofiin jiru walitti hidhu maali? Ka duraa ummanni kun waan isaan tokko godhu qabanii jechuudha. Wanni ummata kana tokko godhu saba tokko godhu maali? Ta duraa ummanni kun afaan tokko ka itti walii galan dubbatan. Afaan waloo qaban. Aadaa jireenyaa waloo wal fakkaatu qaban. Kana qofaa miti. Muuxannoo jireenya seenaa
bara dheeraa keessa dabran seenaa keenya ka jedhan shared experience jettiin faranjiini muuxannoo jireenyaa ka keessa darbe ka waloo qabu. Kana qofaa miti biyya keenya ka jedhanii ta waloo wajji qaban. Meelaala yoo Oromoo akka fakkiitti fudhanne Oromoon zabana raadiyoon hin jirre, televezyiiniin hin jirre, teknooloojiin ammaa hin jirre, haal lafarratti deemanii wal arguun yeroo itti rakkaa ture. Biyya bal'oo tanarra bara 100 qubatee hoggaa dhufnee walitti haasawnu waliif galla. Baha dhaqe, dhiha dhaqe, akka Oromoon ufwaamutti Macca keessa dhaqe, Tuulama keessa dhaqe, Ituu keessa dhaqe, Borona keessa dhaqe, Afran Qalloo dhaqe, Walloo dhaqe, Karrayyuu dhaqe. Wal fakkaata afaan tokko dubbatu. Haalli jireenyi keenyaa wal fakkaata. Ani experience tokko nisiniima anuu waggaan biyyaa bahee Awurooppaa dhaqee Oromoota bakka hedduu dhufanii wajjin baradhee argu. Walitti haasa'uu fi waan keenya waan wal fakkaata argachuun hedduu nu gammachiisa ture gartee. Duudhaan keenya ka fuudhaa, ka du'aa, ka waaqa kadhachuudhaa wal fakkaata. So saba tokko ka jedhamu kana Oromoon waan adda addaa ka wal fakkaatus wal hin fakkaanne san booda waan hore ni qaba. Fakkeenyaaf amantii booda horree amantii adda addaa booda fudhannee kun Islaama hordofaa kun Kiristaana hordofaa kun akkuma dura Oromoo duritti waaqatti amanaa waaqa Oromoo jennaa waaqa keenya gurraacha jennaa kun gara tokkummaa saba Oromoo hin miidhu hin xiqqeessu hin sharafus. So sabna Oromoodhaa fakkii saba tokkooti jechuun danda'u obboleessa kiyya. So kanaaf maali sabni kun saboonni jiran kun ammoo yoo mootummaa qabaatan mootummaa sabaa qabanii jechuudha. Yoo mootummaa sabaan qabaatin ammoo mootummaan kan dantaa saba saniis tiksu warra mootummaa san keessa jiru tiksu kan nageenya isaanii tiksu security isaanii tiksu qaban jechuudha. Kan biti faayidaan mootummaadha. Sabni mootummaan qabne mootummaa dantaa isaa tiksu hin qabne hir'ina kana qaba jechuudha. Uummanni koloneeffame hundi dura mootummaan sun kan dantaa isaanii tiksuu miti. Kan dantaa koloneeffataadhaa tiksu. Kan sirna kana balleessu, kan afaan isaanii balleessu, kan sirna ofii fidee irratti fe'u, kan afaan isaanii fidee irratti fe'u adda jechuudha. Garuu saboonni kun tokkoffaa akka uummataatti jiraachuudhaaf mirga qabu. Legitimeesin haqni saboota mootummaan qabne kanarraa mayra. Maal? Akka uummanni hundi mirga mootummaa ofii jaarachuu ni qaba. Kun heera uumaati. Nama waan ta'eef uummanni tokko mirga san qaba. Jiraachuuf illee mirga qaba. Jiraachuu jechuun maali? Maalummaa isaa wajjin, aadaa isaa wajjin, afaan isaa wajjin, seenaa isaa wajjin, qorqalbii isaa wajjin, waan isa adda godhu wajjin jiraachuun mirga uumamaati saboota kanaaf. Saba nation jedhamu kanaaf. Kana qofaa miti. Qabeenya qaba sabni tokko. Bakka irra qubatee jirutti biyya isaati. Bakka irra qubatee jirutti qabeenya qaba. Qabeenya isaa kanatti dhimma bahuun, kunuunsuun, itti fayyadamuun mirga kanaati. Legitimeesii kajuu gaafii sabaa fudhatamiinsi isaa eessaa maddaa kajuu sabni mootummaan qabne mirga saboonni mootummaa qaban hunda ni qaba. Aspirationii garasillee deemuu qaba jechuudha. So gabaabaatti obboleessa kiyya gaa sabni maal akka ta'e ibseetiin jira. Mootummaarra waan adda godhu dubbadheetiin jira. Yoo gaafii itti fufaa qabaatte obboleessa kiyya na gaafachuu hin dandeessa. Deebisaan kiyya gabaabaatti kana obboleessa koo.
Hayyee Dooktar Bayyaan Barakaa argadhu yeroo kee fudhattee bal'inaan nuu ibsuu keetiif ani guddoon itti gammade. Egaa akkuma ibsaatu nuu kennite ijaarsa amma steet jedhamu kun durii san uummata lagoota jala quqqubatu gara amma Middle East Mesopotaamiyaa sanaa ta'uu North Africa, Masriyaa taatu, Aasiyaa keessa, Hindiyaa ta'u, Chaayinaa qamadii fi bishingaa uummanni horachuu jalqabnaan mootummaa ijaarrate nu himte sun achii booda immoo warri Awurooppaa kun akkuma nu marti keenya dhageenye impaayera garaa garaa ijaarratanii booda immoo amantumaa Middle East irraa fudhatan kana innis isaan dhibeeni sababa sanaa warri waltumaa wal cafaqaa wal ajjeesaa wal dhabamsiisaa ture sun maajii irratti waan inni argate hin beeku nagaa walii buusee lakkinatti hin bu'in sitti hin bu'u tartiibaan ofiif ijaarsa isaan fakkaatu amantii isaanii wal fakkaatu aadaa isaaniitti waliin deemu qorqalbii isaaniitti wal fakkaatu sana ijaarratanii saniin hin dhaabbanne bobba'anii as ummata kaanii gad dhufanii duuba achii booda gaa kan hammi martinuu beeku ummanni gurraachi keessa Afrikaa jiru kun irra jireessisaa isaan jala bulee achi booda kuno erga bilisummaan at least nominally ummanni bilisa jedhamee himame waggaa 50 waggaa 60 ta'aa jira. Ollaa keenyas ka jiran Somaaleen ollaa keenya Sudaan kan arginu umrii keenya guutuu rabshaadhuma sii dhagaa jiraanne biyyattiin nu keessa dhalannellee gaanfisuun impaayerri Itoophiyaallee warrumaa alaa kanatu bitaa mirgaan utubaniidhuma dhiibanii asiin gahaa jiran malee biyya uummanni sun biyya kiyya jedhee keessa jiraatutti gammadu mirgatti qabu hin taane ulaagalee ati nuu kaaste kana mootummaa steet sun maal hojjetaa uummataaf tajaajila maalii kenna egaa bara baraa fi bakka bakkaan hiikaa garaa gara qabaatullee beezik warri tatta'an sun ni jijjiirani duuba as deebinee gahogguu laallu biyyi sadiin kun akka laalcha kiyyatti wal fakkaatanii waa hedduullee walirraa qabanii yoo amma seenaa laalee waan bahaara gamaatti dhufe kana Somaalee kanarra Saawuz Arabiyaarra warri Parshaa warri Durroomaa boodallee kan biraallee itti dhufaa ture Sudaanis gara olii kanarra Masrii fudhatanii Sowaakiin fudhatee Arabnis haa ta'u warri Giriika taatu Roomaan haa ta'utti bobba'aa ture isiin nu keessa dhalanne haa dhokfattu malee ganna dheeraatiin ormatti yeroo baay'ee olaantummaa irratti fudhataa ture indijinas uummanni ta'e irreen arganne maal dhibeensaa aara galfatanii steet yookaan biyya yookaan mootummaa ijaarratu maaltu isaan dhorkee si fakkaata dooktar waan baay'ee walitti hedduu galatoome yaa waan guddaadha mee dura Afrikoonni kufiinsa sirna kolonii booda mootummaa waggaa ijaarratan maal murteessanii doogara isaan dubbadha taakka lammata mootummoonni eega ijaaran booda immoo amma immoo waan haaraa dhalate mootummoota diddiigamaa jiran failed states ta'antu jira sanillee mee dubbadheetan gara biyyoota sadeen ollaa keenyaa dhufa yoon hayyamtu obboleessa koo. Hayyee tufuufi. Fayyaaday. Afrikoonni reef waggaa dubbannu yeroo by the way biyyoonni Afrikaa hedduun kun koloniyaalizim Awurooppaa dhufee Afrikaa bitee fi koloniyaalizim impaayera Itoophiyaa waan garagara godhu guddaa jira. Koloniyaalizim Awurooppaa kun yeroo san already guddatee diinagdeen biyyattii guddattee meeshaa dheedhii minerals barbaacha deeman. Industrial revolution kan jedhamu kun qonnarraa bahanii industirii ijaaranii markaba ijaaranii qawwee tolchanii makiinaa tolchanii guddina guddaa keessa turan. Gara jalqabaa xayyaarri booda xayyaarri 1900 fi gara jalqabaa jalqabee gaa teknooloojii karaa teknooloojiin guddina guddaa ture. Ka impaayera Itoophiyaa kun ammoo akkuma uummata koloneeffatanitti warra qotee buluu yookiin horii tikfatee bulu guddina hammasiin qabu qawwee ittiin nu waraanes
kanuma Awurooppaa irraa kennameef malee kan ofii tolfate hin qabu. Ka Itoophiyaa kanatti hin deebi'a. Ka waggaa ummanni Afrikaa bilisa ba'u. Bilisa wanni keessa naa kaayaadhaati. Independence walabummaa yeroo argatan. Kolonialistoonni Awurooppaa aduun dhiitee beekan. Ummanni kun gaafii kakkaafnaan United Nation dhaabbateehu labsii baase. Labsii about granting independence to colonial or colonized people or colonized baasan. Ummata alagaan bitamuu jaan. Ummata alagaan bittu hundinuu mirga bilisummaa hin qaba ka jiru United Nation itti walii galee labsii baase. Bara 1948 Declaration of Human Rights suni waa'ee mirgi kun kanamaati. Uumamaan namni mirga qaba ka jiru addunyaan beekaa dhufte. Warri Awurooppaa kana hunda laalaniif gaafiin bilisummaa xiqqoon biyyoota koloneeffa keessatti kaatee waan turteef akka Aljeeriyaa kun fa'aa lola kaasanii ni galan irraa. Ta'aniit waliigaltee walii mallatteessanii biraa galanii ummanni kun guyyaa sanirraa ka'ee bilisummaa labse. Amma Sudaan guyyaa kanaa bilisoome itti dhufnaa guyyaa qaban jechuudha. Guyyaa warri koloneeffattoonni irraa galanii akka guyyaa bilisummaatti laalan. Amma warri Afrikaa bilisoome kun ka hundi keenya beekuu qabnu warri Afrikaatti kolonaayiz ta'e kuni koloneeffattoonni dhufuu dura achi turan taaka. Ummata turan lama sirna bulchiinsaa mataa ofii qabaachaa turan. Yoo amma reef waggaa maali mootummaan jennu san ulaagaalee keenya san hamma ta'e kan guutan gadaa Oromoo jisan yoo laallee waan hedduu mootummaa guutuu qabaa. Kiraateeraa mootummaa ulaagaa mootummaa maali yoo guutuu qabaa of bulchaa turan. Karaa dhihaafraa kanatti illee akka Beeniin Daahoomee maal jedhamu impaayeraa ijaaranii mootummoota biraa hunda of jalatti cabsanii bulchaa turan sirna bulchiinsaa qaban. Kolonialistoonni hoggaa dhufan sirna bulchiinsaa isaanii hin hordofne, afaan isaanii hin hordofne, kaartuma irratti akka reefu jedhetti biyya hiratanii biyyoota kolonialistiin dhaabsan irratti mootummaa labsan. Hoggaa mootummaa labsan dogoggora guddaa tokko godhan. Mootummaa hoggaa labsan daangaan gaafa kolonii turre qabnu daangaa hin tuqamnee jaan. Sakrosaanket daangaa hin tuqamne ittiin bu'amu daanguma faranjiin nu saran sanirratti mootummaa jaarannaa jaan. Daangaa Ingiliis, Faransaay, Portugaal, Spain maal tolchaniif sanirratti mootummaa jaarannaa jaan. Yaadadha daangaan sun daangaa akka feeteen sararame malee ka qubsuma ummata, kan seenaa ummata, ka ummanni haala ummanni itti dhuf bulchaa ture hordofee miti. So dogoggorri guddaan Afrikaadhaa mootota Afrikaa achirraa madda. Saboota afaan adda addaa dubbatantu mootummaa tokko ta'a. Mootummaan kun ammoo ka hunda ammate ta'uun rakkoo itti taate. Ka mootummaa qabate warra afaan isaa dubbatu warra gosa isaa yookiin lammii isaa tajaajilu guddisaa kaan achi dhiibaa. Gabaabaatti warra koloneeffateetu aadaa warra isaan koloneeffatee san dhaalee mootummaan ka ummata tajaajilu odoo hin tahin warra angorra jiru yookiin firootaa fi lammii warra angorra jiru tajaajilu ta'e jechuudha. Yeroo amma filmaanni ta'e biyyoota Afrikaa keessatti wanni wallolli dhufuuf fagoon deemina Keeniyaa keessatti kana. Biyyoonni Afrikaa keessaa hojii silaareef jedhisan ka mootummaa san hojjechuu hanqachuutu jira taaka. Kun maalitti geessee bakka hedduutti bakka mootummoonni akka sabatni, akka stable hin taane, akka haalli diigamuu yeroo hunda keessa jiru yookiin ka diigaman feelistee ka ta'an haala akkasii uume. Karaa biraatiin ammoo sirna mootummaa Awurooppaa irraa dhaalan san fakkeenyaaf biyya tokkollee afaan tokkollee ta'anii
haala dur ittiin bulan waan laacha keessan galchiniif ummata san tajaajiluu hin dandeenye. So kanaatu na fakkaataa obboleessa kiyyaa gara mootummoonni kun akka instable ta'an akka fragile mootummoota diddiigamaa jiran ta'an yookiin mootummoota kufaa jiran taasise. Maal jechuudha? Mootummaan tokko failed ta'e kufee mootummaa ta'uu hanqate hoggaa jedhan failed state hoggaa jedhan maal jechuudha? By the way, jechi failed state yookiin gaafa 1991 mootummaan Soomaaliyaa diigamu jechi kun dhimmarra ooluu jalqaba. San dura jiru jechi failed state yookiin failed state mootummaa jiraachuu hanqate. Mootummaa ta'uu hanqate yoo jeen afaan Oromootti failed state kan jiru kana maaltu mootummaa tokko mootummaa kufa yookiin kufaa jiru godha tokko. Akeeka mootummaan dhaabbateef san dandeettii mootummaan dhaabbateef san yoo raawwachuu hanqate mootummaan tokko mootummaa kufe yookiin kufaa jiru jechuudha. Fakkeenyaaf nageenya eeguu yoo dadhabe mootummaan tokko nageenya security jechuun namni eeggitii jireenya manaa bahee bobba'ee hojjatee galuudhaaf mirgi mootummaatis beekamee dirqamni lammiitis beekamee mirgi mootummaan nama biyya irratti ani mootummaa heeraan bulu waan ta'eef waan mootummaan na gochuun dandeenye hedduun beeka. Mootummaan na hacuucuu hin danda'u yoo hin ayyakoo jedhe malee. So hojii mootummaadhaa hojjetu gaafa hojjetu hanqate mootummaan tokko mootummaa kufotti jiru jedhama yookiin mootummaa kufe. Mootummaan tokko infrastructure karaa biyyaa, eegumsa fayyaa biyyaa, barumsa biyyaa sirriitti deemsisuu yoo dadhabe mootummaa kufe jedhama. Hunda caalaa biyya nan bulcha jedhu irratti control dhuunfaa yoo dhabe ifana godhaa control yoo dhabe mootummaan tokko mootummaa kufe yookiin kufaa jiru jedhama. Fakkeenyaaf mootummaan taaksii guura uummatarraa biyya bulchuu dadhabee biyyi sun mootummaan buluu didee mootummaa yoo uummatarraa taaksii guuruu dadhabe that is a failed state. So biyya nan bulcha jiru irratti dhuunfaa yookiin mootummaan yoo controlling qabaanne dhuunfaa yoo hin qabaanne mootummaa kufee jedhama. Kana qofaa miti corruption afaan Oromootti na gargaaru obboleessa kiyyaa warri mootummaa malaammaltummaa moo maal jedhaniin hin beeku. Okay, malaammaltummaa wanni mootummaa kuffisu keessa tokko corruptionii kana malaammaltummaa kana. Corruptionii maali? Warri aangoo mootummaa akka qabu akka reefu dubbanatti uummata tajaajiluudha dirqamni isaanii. Service uummata tajaajiluudha. Nagaa uummataa ibsuu, uummataaf tajaajila gochuu, jireenya uummataa fooyyessuu, heera hojiirra oolchuu. Yoo kana bira dabree kanaaf mindaa qaba. Namni mootummaa fagatu hundinuu. Kana bira dabree aangoo mootummaa qabuun uf sooromsutti gaafa bobba'e mootummaan hojjettoonni mootummaadhaa self enrichment jettiin fara namni aangoo mootummaa qabuun uf sooromsu aadaa yoo godhate gubboon aadaa yoo godhate taate uummanni tokko tajaajila mootummaa gubboo kennu malee argatu gaafa dadhabe sagaggaalummaan biyya fudhattee corruptioniin biyya fudhattee jechuudha. Wanni mootummaa kuffisu keessa tokko kana mootummaa tokko ka kuffisu akka kufu godhu keessaa tokko sagaggaalummaan state structurein sagaggaalummaatti bobba'uu fi corruption bobba'uu kana jechuudha. Kana qofaa miti yakkaa heddummata criminality yakka bakka hundatti
namoonni yakka hojjetanii kan ittiin gaafatamni yoo ta'e yookiin mootummaa itti nama yakka hojjete gaafachuu yoo dadhabe kun gara mootummaa kufuutti geessa. Maaltu sababoonni gara mootummaatti kufuu geessan kana qofaa miti. Rakkoo biyya keessa turte hiikuu dadhabuunis mootummaa tokko ni kuffisa. Gaafiilee biyya keessa jirtu yoo hiikuu dadhabe mootummaan tokko gara kufuu jira. Mootummaa saba hedduu qabu yoo jiraate saboota hedduu biyya keessa jiran keessa yoo wal hubannoon hin jirre waliigalteen hin jirre isaan jidduu wal dhabbiin kan mul'atu yoo ta'e yoo jiraate kungaa mootummaa gara diigamiinsatti gara jigutti geessa. Fault lines karaa baqaqee jira baqaqaa gartee akka goda dhohuu tokkotti ka bal'achaa deemu afaan hordofee amantii hordofee sabummaa hordofee kanaan yoo biyyoota keessa wanni akkasii jiraatte so mootummaa maal irratti yeroo hedduu wal dhabama maali akkaataa qabeenya ofirratti abbaa ta'uu fi akkaataa qabeenya ofirratti abbaa ta'uu dhabuufaa jira. Ummanni qabeenya ofirratti abbaa ta'uun gaafa waakkatame qabeenya isaarratti kabiraa abbaa yoo ta'e kun hundi sababoota waldhabbii mootummaa keessatti fiddee mootummaa tokko gara diigumsatti geessitu. Kanaatu gaa wanni dallansuu unaddressed unresolved grievances. Amma maal jiru warra alaa Oromoon mufii bara dheeraa qabaa impaara Itoophiyaa keessatti jiru. Unresolved grievance qaba. Ameerikaan ni beektu. Inumaa Ameerikoonni legitimate grievance jiru amma Oromoon legitimate grievance mufii sirrii haqaa qaba. Gaafii haqaa qaba jechuudha. So gaafii akkanaa yoo odoon hiikamin turte gara mootummaa diigutti failed state gara ja'anitti nama geessisa. So bishaan abbooqetiin obboleessa kiyya isa amma biyyoota ollaa keenyaa kanatti diiguu barbaada. Akkam jettu? Hayyee